Mul'anni keessan dheeraa galmi keessan alaala. Micireen keessanii abdiin fagoo ilaala. Hiiktokkummaa saba dhaloota barsiiftan. Gatii Oromummaan qabdu hundaatti agarsiiftan. Waa'ee kutaaf gandaa isin kaleen beekna. Gosummaaf amantiin takka isin nakeek. Waliin keessummeessitan murtii gaafshinniigaa. Walumaan fudhattan caba lafeef dhiigaa. Amantiin adda ba'a jennaan didattanii. Filannoon hin qoodamne wareegan fudhattanii. Ayyaan ilaallallee irree tokko simattan. Sabtookka akka taatan ormaattu himattan. Jaalfaafamdoo yoo jaalbariisoo waabee. Isinti tokkummaa sabichaaf gadhaabe. Abbooma miti kuuf daddachoo mul'ata. Biqiltuun isan dhaabdan baruun baraallata. Jaalladdachoo boruuf jaalgada gammada. Goota akkasii dhabuun arrallee nuuf mada. Jaalmarii galaaniif irraana qacalee. Warrofiin murteessee sabaaf ta'i dagalee. Yaa qabsaa'oo saba qeerramsoof falmata. Akeekii keessan dhugaa sabichaaf furmaata. Warri isin hordofan jira dhaloonni qubee. Imaana keessan fuudhee jaraa qabsoo tube. Warri irbushinnigaa akka seeneen guut. Dhaams gootot kalee tiksuudhaaf kan fuut. Qaroo kichuu keenya kan sabaaf agartu. Biqiltuu guddattee silanuuf magar. Jaalbilisa diidoo haatiiqiif kaayyoo. Fulaan xiixuuf dhiphoon kan isheedhaaf laayyoo. Dhaloonni hordofee faan kan kee hiriire. Diinattu dhibsatee hojii heetiin jiile. Agarsiiftu daandii fakkeenya dhaloota. Sabaaf wareegamuun taatullee regoota. Gorsaaf dhaamsa kee baadhannee adeemna. Akeekaaf kaayoo kennullee ni akeekna. Jaale jersoon faan galfat nutti dhiisan. Galmaan gaatanii fula dhugaa ciisan. Goota akka jaalmoyii kan lolchiisee lol. Dhuunfattoo seenaa war maqaa nu tol. Abbam nu furgaatuu jaalboruu gurmeessa. Qaxalee akka jaalittisaa hin baddannu keessa. Icha akka jaal tokkichoo jabaa akka jaal daraaraa. Injirtan gaaf jedhan garaan konaara. Jaalfalmattu waaqoo tiksee irbuuf waadaa. Laala keessan qabaaf dhukkubsadhee aada. Duutan nuti hin jennu seena keessan beekna. Kanaaf daandii keessan qabanneerra deemna. Dawoof golga keenya qacineef murteessa. Waa'ee labdatamoo qaanqee lol keessaa. Ilmaaf niitiin jenne sabaaf baatan mana. Ayyootu wirtu qabsoo jaal waaqoof kana. Yaa miltoowwan akka jaal haroof seekoo. Laalan nutti humtan nu miidhera keessoo. Hayyuu akka jaal kamaali kan jechi rasaasa. Sabartiin dammaqseen beenne asaasa. Jaal biyyaaf daandii jaala damsaaf seenaa. Isan yaadan malee akkamiin isan deenaa. Latarmaan isaanii hooteen bahin dharraa. Amaanu'eeliif daangaa galgaloof carraa. Kan duuti isaaniiyyuu magaala walakkaa. Sodaroorri isaatiif iwwatu waanne takka. Magaal keessa diinni rasaasumaan waadde. Adiyyoof jaalbattee sareen maqiin nyaatte. Jaba boba diinaa didate harka laachuu. Yaa'is funaanu jibbiraan mofraq nyaachuu. Aayyoon haadhi goota deesseen kabajaaf mal. Kuulanii hawaasii jabduun jabadhal. Sabab ilmaaf buusan boolli mana hidhaa. Ajjeefamuun isiin nutti dhiifte didhaa. Aab dabbasa guyyoo kanas buute dham. Du'isaa hin beenneef jibbaachuu dadham. Jaalladhi gammadaaf jireenya ayyaana. Soqne barbaadannee hin arganne faana. Waa'een keenya sila dubbatamen dhumu. Irraa qeences malee danda'eeyyuu himu. Ammuraasa waamee waraqaa barreesse. Jira galmeen seenaa kan hunda tarreesse. Eenyummaa Oromoo jarkeessaan ilaalla. Kanaaf xurree isaanii cirree baasuuf yaalla. Jarri nuuf akeektu kan kaayyoo ganama. Kanaaf gooti jedhuun kagamaaf gamanaa. Laaftee abdiin kunne rakkoon isaan daarse. Kaayoof amanamtee arsee nan faarse. Uljenne ittiin boonna'ee ittiin dhaadanna. Guyyaa heessan kabajannee baraan isan yaadanna. Qopheessitooti walaloo. Gurraatti golboof galma Oromoo. Yaadannoo guyyaa gootota Oromoo eebla 15 himnuuf haa ta'u.